Fi makmaaksa hiikuun adda. Akka saayinsii afaanitti isoo ta'e. Namni makmaaksa hiiku makmaaksa hiikkaa saniin walgitu barbaada malee dirqama jechoonni makmaaksa san keessa jiraatan afaan Oromoo yookaan afaan Amaaraa yookaan afaan Tigree keessa jiraachuu hin qabu. Fakkeenya tokkoon si kenna. Afaan Amaaraatiin makmaaksi gaan baxaxarii daggafaal jiru jira. Hiikkaa makmaaksa kanaa afaan Oromootiin fuunee okkoteen cirrachatti irkattii yoo jenne, okkoteen cirrachitti irkattiin afaan Oromootiin makmaaksaa miti. Walii galee gaan baxaxarii daggafaalliin gaafa hiitu, okkoteen cirrachatti irkatteettee gaafa hiitu, gaan baxaxarii daggafaalliin ተረትና ምሳሌ yookaan immoo makmaaksa afaan Amaaraa irraa bahe. Kan afaan Oromoo maal ta'uu qabaadha? Asuma garagaltee akka hiikuutti yoo qabdee okkoteen cirrachatti hirkatteetti hin ta'u. Okkoteen cirrachatti hirkattiin makmaaksa afaan Oromootii miti. Kanaaf hiikkaa gaan baxaxarii daggafaal jiru afaan Oromootiin yoo walgituu barbaadde maal jettaa? Golli afaan Oromoodhaa maal qabaa? Afaan Oromoodhaa bal'aadha, baankii hedduu qaba. Baankii kana keessaa maa deemtee hin barbaannedha wanti guddaan. So gaafa gadi buute gola aadaa Oromoodhaa gaafa seente maal argattaa? Gaarri tulluutti hirkataa siin jedha Oromoon. Si galee, gaarri tulluutti hirkate jechuun afaan Amaaraatti gaafa deebistu gaan baxaxarii daggafaa isa jedhu kana sii kenna jechaadha. Kanaaf makmaaksaa fi makmaaksi akka hiikkaan isaa wal gite gartee malee jechoota duwwaa word by word isa jedhan kana yoo hiite, gaan baxaxarii daggafaalli kan afaan Oromootiin fuutee akkam goote jechaadha. Okkoteen cirrachatti hirkatee itti dhiista.